Sibiilaa taa'u. Uummata Gazzaa keessatti hawaasa musliimaa addunyaa kana xarafa xarafa jira jiran. Walumaa biyya keenyaatti biyya baqattummaa keessa jiru. Baqattummaan biyya itti dhalatan qofa irraa ba'u miti. Biyya keessattis namni baqateeti wanta inni tokkotti ofirraa jiraatu jira. Wama ofirra dhaggeeffatu jira. Aboo baaragaa jiraachuu rabbi gahee irraa jiru. Shakkaa jiraachuu rabbi gahee irraa jiru. Aboo waswaasaa jiraachuu rabbi gahee irraa jiru. Ifin bilisee bilisoomsee rabbiin nagaa nu jiraachisu. Waan silaa sodaatamu, hulee silaa sodaatamu hundi rabbiin quduraa isaatti nurraa haa cufu. Hulee silaa kajeellu hunda rabbiin silaa waan silaa khayrii nuu qabu, waan silaa akkas jechaadha xariiqa khayriitii fi waan silaa kajeelamu jiruu ilma namaatiif keezii ulaagaalee jiruu ilma namaatiif barbaachisu hunda rabbiin nuu guutee rabbi nu haa gammachiisu. Waa hedduudha akka taanu dhabnee waan jennu dhabnee rabbi ni beeka waa'ee keenyaa itti rabbiin takka takkatti maqaa abaluu fi Faaxumaa fi Aliyyi jedhanii itti himuun barbaadu rabbi ni beeka haajaa ifii. Haajaan ifii maqaa qabdi qabadhaa maqaa akka qabu nama qofaa miti. Haajaan hundinuu maqaa qabdi. Maqaa hajaa keenyaa sanii rabbiin hajaa nu haa baasu. Nama hidhamee mana hidhaa jiru hidhaa mana hidhaa zaalimaa adda addaa keessa jiru hunda rabbiin namni hidhameedhaaf hundi yakkamaa miti. Namni mana hidhaa jiraate ka beenu kan beenu hundinuu namni mana hidhaa seenedha hundi yakka hin qabaatee jiru. Akkuma zulmiin isaa walitti haqaaramtee hidhamne rabbi akka godhe godhee haa baasu. Biyya keessaatii fi biyya namaa keessatti hidhaa jiru hunda rabbi hidhaa haa baasu. Nama yaadaa fi dhibdee adda addaatiin cinqaa adda addaatiin mana keessatti akkuma reefu ustaazni keenya jiruun isaatun jiruun siirii jiruudhaa jee rabbi waan sana haa hiiku. Aamiin yaa Rabbi. Siirii jiruudhaa abbaa nu godhe hin beeynu tokko tokkoon keenyutti namu siirii jiruudhaa san qaba. Rabbi nurra haa hiiku. Aamiin. Aboo rabbi ni danda'a. Nama nu godhe nu godhamtee jirti. Nu dalagu jirti ammaas. Nu firraa beeynu malee. Yoo nu hiikamtes waan sana haaromsa haaramaa deemu jirti. Rabbi akka godhe godhe nurra hin godhina. Rabbi akka godhe nurra haa godhu. Aamiin. Akkasii rabbiin isa jiru. Biyya keenyaas rabbiin nagaa haa buusu. Aboo nagaa biyya keenyaa sanis nu yaachise. Dhiirota dabarte dabarte fuuldurri akkamiituutu hedduu namuu akka jiru tokko tokkotti hirriiba dhabu jira namuu walitti hin dubbanne maleedha. Akka tolutti rabbiin nagaa haa buusu. Amiin. Rabbiin nagaa haa buusu. Amiin. Hawaasa musliimaa ulamaa musliimaa bakka jiru rabbiin nasrii isaanii rabbiin nasriidhaan cinaa haa jiraatu. Amiin. Aboo hedduu dhukkubsannee sammuun nu iitooytee, onneen nu iitooytee, garaan dhukkuba malee nu boqote, sammuun dhukkuba malee nu iitooyte. Yoo doktora dheyne doktoriin raajii kaasee nurra nurraan argu dhibdee. Waa hedduun dhukkubu jira. Rabbiin doktorummaa isaa nutti harima. Amiin. Amiin. Wallahi waa hedduutu dhukkubu jira Rabbiin nutti harima. Amiin. Waan silaa sodaannee shakkine hunda Rabbi quduraa isaatiin Rabbi nu haa cufu. Amiin. Xariiqa karaa hulee milqiidha jedhamu hunda Rabbiin akkaataa nuuf fakkaatu akkaataan tokko tokko akka jennu gammachiisu Rabbi nutti haa dirmatu. Amiin. Dhibbee keenya Rabbi nu haa aafiyu. Amiin. Umurii keenya keessa Rabbi barakaa nu haa kaa'u. Amiin. Amiin. Nagaa keenya keessa Rabbi barakaa nu haa kaa'u. Amiin. Gurra keenya imaana Rabbi nu haa jijjiiru. Amiin. Dhibbee keenya Rabbiin hiyyummaa dhibbee keenya Rabbiin fayyina nu haa jijjiiru. Amiin. Riskii koo akka qabnu keessa Rabbi barakaa nu haa kaa'u. Amiin. Guddoon Rabbi bira jirti Rabbiin ifittinaa jennu liqii fuudhu. Kanneen duraan irrattuu ifittinaa jennu naguma ta'an waan ta'aaf hin beekne Rabbi gadi nu haa harkisu. Amiin. Haajaa cinqaa adda addaa waan umrii fi shabaabummaa adda addaa kana namu biyya keessatti dhalate dhiisee, maatii keessatti dhalate dhiisee, gosa keessatti dhalate dhiisee, afooshaa keessatti dhalate dhiisee, biyya akkaataa isii tartiiba isaan beekne biyya namaa kana hanga fedhe amata 20 jiraattus waa'ee isii baruu hin dandeessu. Dirqamummaan isin gurgurri beekanii namu usee jiraatu jira malee baate. Rabbi gee rabbiin fuudhee rabbiin nurra haa ta'e rabbiin nurra haa qabu. Waa hedduu dadhabannee dhiibachuu ni jira. Rabbi isinirraa lafa kaa'eef bilisooma rabbiin hunaa jiru. Amiin. Aboota dhabdanii hafuura fudhadhaa rabbiin hunaa jiru. Amiin. Gatii nuu malte rabbiin gatii keenya rabbiin nuuf haa qabatu. Amiin. Beenyaa keenya ka dabre hunda rabbiin walitti qabee amma rabbiin nu haa milkeessu. Amiin. Ka dabre miidhama dabre hunda beenyaa keessa isinii kafale rabbiin nu haa jiru. Amiin. Waan walitti qabamnee kan kadhannu sana hundaa'u rabbiin natiijaa dhiisaltii isiidhaa qeebaltiidhaan jallina keenya laalin hir'ina keenya laalin nuti yaa rabbi yaa rabbi jenneedhaaf waaqayyo hin jiru. Akka mataa kiyyaatti guyyaa aan kiyyaa. Akka mataa yaa rabbi yaa rabbi akkana naa ta'e jeedhaaf ajja rabbi guututti hin jiru. Tiyya laalin rahmata isaa rabbi hiituu dhimma kiyya waa'ee kiyyaatu guddaadha. Guddina isaatiin rabbi nuti haa dirmatu. Amiin. Guddina rabbi guddina isaatiin rabbi nuti haa dirmatu. Amiin. Yaa rabbi yaa Allah. Amiin. Yaa rabbi yaa Allah. Amiin. Aboo gatii teenya rabbi ni rakkisne rabbi gatii nutti haa godhu. Amiin. Aboo dhiiga keenyaatu rakkisne rabbi dhiiga keenya kabajaa nutti haa godhu. Amiin. Ulamaa keenya rabbi nuuf haa kabaju. Amiin. Sababa keenya rabbi umurii isaanii keessa barakaa haa ta'u. Amiin. Namu akka adda addaatti namu dhimma qaba dhimma akka madaa ifiitti namuu rabbi isin haa qabu. Amiin. Namu akka adda addaatti yaada adda qabaa dhimma adda addaa qabaa rabbiin haa fayyisu. Amiin. Nama hidhame rabbi hidhaa nu haa baasu. Amiin. Dhibamaa mana mustashfaa jiru rabbiin fayyaadhaan simatee fayyaan nagaa manatti haa galchu. Amiin. Ka mana keessatti dhibamu jirus rabbiin fayyaan haa gammachiisu. Amiin. Waa hedduu ammaas ka nama waraqaa qalbii dhabees rabbii waraqaatti haa godhu. Amiin. Waraqaa qabaatanii jireenya bareedaa waan jiraatanii akkasii waan silaa kajeelan hunda rabbi nama haa milkeessu. Amiin. Waa hedduu nu dhukkubu jira. Qaamarraayis yaadaanis wanni fuulduraa silaa rabbumaaf dhiisanii. Fuuldurallee xiqqoo karaa borraa namni gisuma kan gurbee kanaa boo akkamiin salaama wal jaa malee namni akka ta'u dhabee jira. Maraatuun ifiin haasuu qofaa miti. Namni bakka ciisutti kophatti namni gisee namaa walitti dhufe fayyaa qabu hundi. Gisee kopha jiru namni maraatee jiru. Rabbi haa dhimma. Amiin. Yaa Rabbi. Amiin. Yaa Rabbi yaa Allah. Amiin. Yaa Rabbi yaa Allah. Amiin. Aboo haajaan keenya wanni dhimmi keenya waan dubbanne kana qofaa miti. Waa hedduu nu jala hafe. Rabbiin ni beeka akkuma himuun barbaachisanitti Rabbiin takka takkaan tokko abaloo goluu keenyatti kan dhiiraa kan dhalaa kan as wajji jiruu fi kan mana jiruu kan biyya biraa jiru hunda Rabbiin sabumti as yaa Rabbi jechuu kana Rabbi haa fuudhu. Amiin. Rabbi haa fuudhu. Amiin. Rabbi haa gammachiisu. Amiin. Kan silaa du'aa'ii dhaabmatee fi hin dhaabmatin illee Rabbiin jallaa nama keenyaa hunda Rabbi haa milkeessu. Amiin. Sababni asii walitti dhufnee yaa Rabbi yaa Allah jechuutiin keenya tana guutuu nu qeebalee Amiin. sababa nuti faana turuutiin yaa Allah jechuun keenya kun Rabbi barakaa keessa kaa'ee kan sila haajaan dhaabmatillee haajaa isaa bakka jiru Rabbi haa guutu. Amiin. Rabbi haa guutu. Amiin. Namoota keenya kan dhiiraa kan dhalaa kan biyya adda addaa keessa jiruu fi kan biyya jiru hundaa'u Rabbi akka inni isaan gammadutti Rabbi haajaa baasu. Amiin. Rabbi nutti haa dirmatu. Amiin. Hatattama barbaannaa yaa Rabbi duraan tursiisin. Amiin. Yaa Rabbi rakkoo himachaa oolu bakka tanaan akka dubbachaa oolu nama du'aa'ii nama hidhaa maa jiruuf akka Rabbi hidhaa baasu du'aa'ii godha. Haajaa kan ni jira du'aa'ii godha waan san Rabbi deemu jiru. Amiin. Waan san deemu duraa jiru. Amiin. Haa hidhamee si dhaabee. Kubuus fayyee karaa kubuus furamee jira. Hamdii wal jiru haa geessu. Amiin. Yaa Rabbi yaa Allah. Amiin. Yaa Rabbi yaa Amiin. Waa hedduun dhukkuba waan silaa kajeelu jiru hunda Rabbiin ni beeka tartiiba Rabbi nurraa haa godhu. Amiin. Waa hedduudha tartiiba si wallaalee Rabbiin tartiiba nurraa haa godhu. Amiin. Waa hedduudha bitaa mirgaa si wallaalee Rabbiin tartiiba nurraa haa godhu. Amiin. Yaa Rabbi yaa Allah. Amiin. Aboo akkuma walitti dhufnee kanatti hojiin teenyee yaa Allah jenne kanatti Rabbiin waa hunda waan silaa faci hunda Rabbi waliin nu haa qabu. Amiin. Waan silaa badee tartiiba si nama waan jalaa badee qaba akka dhuunfa dhuunfaatti karatti baddee hin beeku moo alaalaan malee. Nama waan jalaa badee dhimma isaa taphate Rabbi tokko tokkotti Rabbi haa mul'isu. Amiin. Yaa Rabbi yaa Allah. Amiin. Nama dhibamu jiru hunda akkatti dhibamu jiruu fi waan dhibamu jiruuf Rabbii fi namticha san qofaan beeka. Akkatti tolutti Rabbiin itti haa dirmatu. Amiin. Hatattamaan yaa Rabbi yaa Allah. Amiin. Yaa Rabbi torbaanirraa baatiirraa kamisa qofa torbaan eegee wal dhufuu miti. Nama waan ebalamini kun alhamdulillah gammanne jedhee torbaan dhufa osoo hin eegin aboo guyyaa tokko kamisa duru walitti dachaanuu gammanne Rabbi wal numaa jechisu. Amiin. Yaa Rabbi yaa Allah. Amiin. Namatti haftees kamisatti kadhanna kamisatti deemu torbee aantutti kadhannaa miti. Aboo gammanne kun guyyaa tokko mee hamdii walitti dachaanuu jedhee Rabbi tokko tokko Rabbi nu gammachiise waliin nu hadicha. Amiin. Yaa Rabbi yaa Allah. Amiin. Akhiraa keenya nu tolu. Amiin. Khaatimaa keenya nu tolu. Amiin. Duniyaa keenya nu tolu. Amiin. Sababa duniyaan nu jallatuuti Rabbi akhirarraa nu dhabsiisu. Amiin. Imaanni keenya daree yoo nama gadi jireenyi carraa hiree jireenyaa yoo nama daddabde namni Rabbi kana qollaalu jira. Sababa maqaa Rabbi biratti dubbate yoo kanarraa isa kajawu jira. Boo kanarraa dhiisuun Rabbi baanee jira. Maalirraa jallateeti namni kun Rabbi karaa Rabbi jibbeetiin akkuma carraan jireenyaa kun yoo fakkatti itti dudubboonu. Namni imaanni namaa walirraa haffalidha. Namni warra bolola. Akkasii Rabbiin akkaataa keenya Rabbi nu haa tottolchu. Amiin. Nu tottolchee Rabbi nu haa ta'u. Amiin. Yaa Rabbi Allah. Amiin. Yaa Rabbi waan hin taane sababa nu afaan fiddee waan hin taane sababa waan hin taane qunnamuuti Rabbi nu salphisin. Amiin. Bakka hin taane Rabbi nu salphisin. Amiin. Bootaan taane Rabbi nu salphisin. Amiin. Bakka hin taane Rabbi nu dhaabin. Amiin. Yaa Rabbi Allah. Amiin. Yaa Rabbi Allah. Amiin. Yaa Rabbi waa hedduudha ni beektaati waan silaa nu gosa fedhe waan nu gosa fees waan sammuu keenya keessa jirus waan onnee keenya keessaa waswaasni jirus ni beektaa yaa Rabbi tartiiba nu dhaabin. Amiin. Yaa Rabbi ya Allah. Amiin. Yaa Rabbi ya Allah. Amiin. Yaa Rabbi nu tottolchi. Amiin yaa Rabbi. Yaa Rabbi ya Allah. Amiin. Yaa Rabbi nu anummaan kasilaa of ta'e ayyaanni bu'aa karaa ayyaanni guyyaa irree hedduun qabaa jallinni hedduun qabaa mujirummaa hedduun na keessa jira akka namni na eegee Rabbi nu kadhatu jedhu qofaa miti salphina hedduudhaan kan inni ofi beeku kan inni fitti hin beekne Rabbi na beeku jidduu hedduu jira fakkaataan akkas fayyaatti hin dhabu jedhee yaada yaa Rabbi ya Allah yaa Rabbi wanti hunda yaa Rabbi jireetti nurraa godhu yaa Rabbi ya Allah yaa Rabbi akkaan amma tuttuqe yaa Rabbi nuu tolchi sababa saniitiin kadhaa teenya nu jiraatu suni dirmachuu teenya isin waan kadhattan aamiin isinii jee isinii eegalee nuun ji Amiin. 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 Tanaa san jennee kadhannu nuti amma ulamaa'in keenya ustaazonni keenya shabaabni keenya wanni dubbatan hin jiru rakkoo irraa haajaa irraa dhibdee irraa waan adda addaa irraa hulee cinqiit irraa hulee rakkinaat irraa wanni dubbatan hin jiru mana ustaaz waliin dhufe kana keessatti walumaa sana yoo qeebalte gaadhaan jedha akka kiyyatti yaa Rabbi yaa Allah qeebaltii nu garsiisi. Amiin. Wanni ulamaa'in keenya ustaazonni keenya kadhatin hin jiru haajaa keenya wanni dubbatan hin jiru yaa Rabbi kunoo natiijaa qeebaltii teessanii hoodhaadhaan hundi. Amiin. Yaa Rabbi yaa Allah. Amiin. Yaa Rabbi keessi qeebaltii teessanii fi kunoo gammadaan hundi. Amiin. Yaa Rabbi yaa Allah. Amiin. Yaa Rabbi haajaa teessan kun. Haajaan teessan san, iddeen teenya san, rakkina keenya san isinirraa haqe. Amiin. Kunoo furmaata keezii galmee gammachuudha, galmee fayyaadha, galmee waa ulaagaa silaa ilmi namaa way silaa akkas akkas jedhee silaa yaadu san kunoo isinii guute hoodhaadhaan hojii. Amiin. Yaa Rabbi Allah. Amiin. Yaa Rabbi, hanqa duniyaa silaa duniyaa irraa deemuu waa hanqa jiru yaa Rabbi, barakaa keessa nu kaa'i. Amiin. Yaa Rabbi, tartiibuma asirraa jaalatu yaa Rabbi nu jira. Amiin. Yaa Rabbi ya Allah. Amiin. Yaa Rabbi, sababa nuti dogongora qabaachuutiin dogongora keenya san rahmatumaa keenya irra nu kuti. Amiin. Nu dirmadhu. Amiin ya Yaa Rabbi. Rabbi ya Allah. Amiin. Isin dheereessa dhiifamaa waa lafa subhaan Rabbi. رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا يا كريم يا الله. يا عزيز يا كريم، محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام على النبي ورحمة الله وبركاته. السلام على عباد الله الصالحين. جزاك الله خيرا. Hedduu galatoomii obboleessa kiyya, Rabbi sirraa jaalatu. Sagaleen dhagamaami? Inshallah. Sagantaan gaa akkuma itti fufetti jira. Jemmaatu sagaleen dhagama? Ni dadhabdanii? Haala kanarraa dadhabbii jirti ree? Mirqaanaami? Inshallah. Ayyee. Sagantaan ammaan tana sagantaa itti dhiyaatu sagantaa daawaati. Sagantaa daawaadha gaa. Sagantaa daawaa kan shaanu godhu kan nu hin dhaga'amu sagaleen? Hin dhaga'amu? Mee warri bakka sadii cal jaajeen? Eh? Sagalee inshallah. Sagantaa daawaadha. Sagantaa daawaa kan nu bohaarsu, kan sagantaa bareedduu, daawaa bareedduu nu godhu. Obboleessa keenya yookaan Sheekh Siraaj فليتفضل مشكورا ماجورا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Sheekh Siraaj kuma qaqqaanfata. الله أكبر. Qaanii tana Rabbi irraa fuudhu. الله أكبر. Hangatti seenuu siyaasa. Balaan qorani baraaree jigalichi. Waan ittiin haasa'an hojjetu. Betul. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أو صلوات buuftanii? صلى الله عليه وسلم. Warri takka amma dhagaa jira jiru bara. Waan asii hojjetamaa jiru warri takka tokkuma qabu. Haasaa jira wanni kasham kasham godhanii dhugaan dhagan. Kan ajaa'ibaa keessa jira ishee. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سلامتا أبوتو ليبسا. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله sagalee xiqqishuun isii manguddummaa itti dhufe. Kanaaf insha Allahu guyyaan har'aa akkuma beekamu kan insha Allah zikrillee godhame, amiirran keenya gartanii zikrii nu godhanii, warra zikrirrallee gartanii fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Jiin illee gartanii akkuma gartanii amiirri keenya irraa nu tuttuqanitti gartanii in deebisaa fi jiini gartanii ji'a gammachuuti, ji'a nashaaxati. Dabbartii tana Rabbi nurraa haa kaasu. Awaamin jedhaa ka. Amiin. Yoo an du'aa godhu fuula keessa billaa'ee na laala malee as na laala. As na laala. Akka itti naa deemtu janamaa kana yoo argu baay'ee haasonni naa dhufa. Yoo tuu janamaa argu naa dhufu waan akkas insha Allahu. Kanaaf maal gartanii ilmii fi wanni haasaan takka ijaan nama seentii, ijaan nama seentii bara. Eh wallahi. Duudan nama seentu, wanti ijaan nama seentu. Akid. Kanaaf insha Allahu waa'ee da'waa jedhanii, da'waan gartanii duranii waan dhageenyerra nama fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Amiin jettanii? Amiin. Nama amiin jedhee amaanaa hu Rabbi isin haa taasisu. Amiin. Namni marti gartanii akkuma obboleessi keenya reefu gartanii nu gaafatetti illee namni martuu hajaa qaba. Ka online irraa gartanii hajaa deessatu jira. Obboleessi keenya, obboleettiin keenya gartanii ka amaanaa nutti dhaamattetu jira. Isinitti illee dhaamattee akkasuma. Kanaaf insha Allahu. Hajaan teennallee gartanii guddoodha. Mee waan takka isiniin jedhu? Isiniin jedhu shabaab? Lama fa'a. Rabbi adada torbaaniif du'aahii nu mijjeessee dachii tana keessatti walitti nu qabee alhamdulillahi rabbil aalamiin. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Alhamdulillahi Rabbil aalamiin. Jecharee gartanii achirratti amina keenya jedhe irratti mee namni guddaa waggaatii bakka kana dhuftan harka baasaa jedhe bara. Namee waa qabdi mee ilaala laala. Namni guddaa waggaatii dhufaa jirtan mee harka baasaa jedhe. Rabbi guddaa waggaatii gartanii dachii tana nu hanqisin. Alhamdulillah. Ya alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Meeqa meeqatu jira gartanii saayibni akka keenyaa ka har'a gartanii dachii uffatee ciisa. Biyya irraa hin deebi. Meeqa meeqa jira gartanii yookaan ka saahibni kan kee waggaa har'aa gartanii waggaa tana gartanii shaabaana kana keessa ka wajjin haasoytu bakka gaarii ka wajjin teettu ummaan tante yookaan ka waggaa tana gartanii ati itti dawwaltu taana qabrii uffattee ciiftu. Abbaan kan kee gartanii waggaa tana gartanii ramadaana mabruuk ati jechuun ittiin qophoofte barana waan jettuun dhabde hedduun jiru bara akkana beeka. Bara dheengaddaa jetteeni ummaa tiyya baga rabbi siin gahe jetteeni barana koo gartanii jechuun isaanirraa gartanii eenyu jedha jettee ka sammuu kan kee waggaa fattu hedduu jira beeka. Mee haasaa dhiisaa jazakumullahu khairan. Afoo ilaa ilaa. Kanaa wadani jechuu barbaade as gahuu wanti gahu hin jiru. Keessatti immoo bootan amma nuti geennu bootan nuti fuula itti deeffanne kun ji'a Ramadaanaati. Allahu akbar. Allahu akbar. Ya Allahu akbar jedha. Allahu akbar. Ji'a Ramadaanaa ka har'a gartanii balbalaan akkana dhaabbanne dhiisati mee ta'a jazakumullahu khairan. Ka har'a akkatti dhayxee balbalaan akkatti geenne dhiisati sahaaban ummanni gartanii kanaan dura sahaabonni rasuula rabbii ji'a jahaa gartanii yaa rabbi gartanii nurraa qeebali jedhanii waan kadhatan. Ji'a jahaa hafte immoo yaa rabbi ramadaana kana yaa rabbi nun gahi jedhanii kadhatan rasuula rabbii sun beeka alayhi salaatu wassalaam. Sallallahu alaihi wasallam. Har'a nuti ji'a jahaa mi bara bulii 16 moo bulii 17 wanni hafe akkasii beeka. Bulii 16 moo bulii 17. Akkuma nuti huccuu mimmiiccannee tattasgabboofnee masgiida kamitti salaanna jennee gartanii ni yaadeeffannu malee homaa wanni hafte jirtu beeka. Kanaaf insha Allahu hagam qophaayaa jiru. Hagam ramadaana kanaaf gartanii musta'iddii tahaa jiru. Wanni kun gartanii jihaada beeka jihaadu nafsi beeka. Ji'a guddaadha. Wallahi ji'a gartanii qadriin isaa hammana jedhamee inni hin beekamne. Rabbal aalamiina malee kan wanni tokko hatta ambiyoonni Nabii Muhammad illee alayhi salaatu wassalaam qadriin isaa akkana jedhanii waan rasuul illee himini beeka. Kan rasuul illee himini. Sawaaba tokko namni yoo dalage gartanii adcaafa mudaacafa dachaa 700 7,000 gartanii dachaa akkanatti galfamaaf jedhanii rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam hima. Rabbiin immoo gartanii soomana ji'a ramadaana jazaan isaa akkana jedhee hin himne rabbal aalamiin bara hin himne. Bara rabbi ganaa surprise nu godhu hedaa beeka. Warra surprise ta'u san rabbi nu haa taasisu. Mee akkuma ofitti haa jedhu. Wallaahi nama surprise ta'u rabbi nu haa taasisu. Surprise gochuun maal? Nama tokko yoo waa ol keettee waan isaa ol keette san itti hin himin. Ati waan guddaa ol keette fi beeki. Waan guddaa mufaaja'aa yookaan gartanii surprise afaan isin beektan kanaaf isin jedhe beeka. Ingiliffallee haa haasa'u yeroo takka bareeda. Mufaaja'aa gartanii waan gartanii tokko yoo ol keette fi waan guddaa harmoorra kan keetii tokko yookaan ilma kan kee tokko yookaan saayintichuma kee tokko waan guddaa tokko yoo gammachiisuu heddu ittiin himtu ittiin himanii miree bara himanii surprise himanii bara tasa surprise rabbiin soomana akkasitti achi ol nuu kaa'e beeka bara soomana surprise ol nuu kaa'e beeka maal gartanii soomana gartanii anatu beeka jedhe malee ana beeka jedhee himne bara rabbal aalamiin himne jedhan bara himne rabbiin beeka hin himne as-sawmu lii wa ana ajzii bihi soomanni kiyya waan galata galchuun anatu beeka jedhe. Nabi Muhammad ittuun himne ila waan akkanaatiin galata galcha jedhee hin himne beeka. Bara akkasii gartanii hadiisa biraa keessatti gartanii baaburrayyaantu jira jedhanii gartanii rasuulli gartanii irraa himan malee. Baaburrayyaan jechuun balbala gartanii dheebuu baaftuu ta jedhamtu. Guyyaa jannata guyyaa qiyaamaa gartanii balbalti jannataa balbal jannataa meeqa shabaab? Balbal jannataa meeqa? 8. Eewwa kana keessaa gartanii baaburrayyaan ta jedhamtu jira. Baaburrayyaan jechuun dheebuu baaftuu. Ka gartanii akka rabbiin soomanaa jedhetti gartanii warri sooman balbala sanii yaamamu. Sanirraa gartanii balbala 8 irraa namni yaamamu eenyu rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Eenyu sahaabaa rasuula rabbii tira namni balbala 8 yaamamu jedhan Abi Bakr Siddiq. Kanaaf gartanii balbala 8 nama yaamamu rabbi isin haa taasisu. Amiin. Amiin jedhaamoo? Amiin. Amuna shaata rabbi isin haa taasisu. Amiin. Amuna du'aa hin dhufnee mi'aati. Wayi qabbana jalaa dhufne. Qabbana jalaa fa'i dhufne jedhan. Baxxaaniyaa fi homaa homeen bar firaasha illee ima jira namni mana kireeffatee tuman jira garuu hiyyaa fi yaa kaa baxxaaniyaan homaa homne illee ima jira beekaman wanni gartanii bakka kana dhufnee gartanii aamin jennee amaanaa baanee waan dhufnee fudhannee bakka kanaa ka'u akkanuma akkanaa miti. Kanaaf insha Allah warra qalbii yaqiinan gartanii dabbartii dhiisa dabbartii rabbi illee jaalatu beeka. Qalbii gartanii gaflooftu kana shaaxan qabne tarat wayita yoo yaa Allah jedhanillee mirqaan wayita kan mirqaan ta'a dibbee haa dhooynu re. Tokko yoo jedhamu tana kootii namni baafatu illee osoo amma wanni akkanaa wayii jiraatte. Kanaaf sunillee dhabamu beeka. Kanaafuyyuu nama kun mirqaasu miti namni yaa Allah kalimaan Allah yookaan rabbi nu haa taasisu. Amiin. Wal beeknaa beekaa kan kilikii wal beeknaa. Silaa rakkootiin takka nurra jirtu yoon garuu irraa dura baanii miti malee. Bakka garii osoo taate osoo wanni akka kunkunii wayii dhufamte kootiin takka nurra jirtu namni qaata gartanii huccuu qoqottee asii kanatti deebi'ee dayfa jechuu barbaade. Kanaaf gartanii as teennee namni gartanii mirqaana namaa akka namarraa hin balleesse. Mirqaana nama haasa'ullee akka hin balleesse. Mirqaana ati jennaan namni haasa'ullee haasa'ullee akka keessa taati beeka. Mirqaanee jira namni galgalaan mirqaane. Beekoo jedhe. Kanaaf gartanii kanamaa dubbatu sana dhiisi teessoo dubbatu. Kanaaf gartanii mirqaana addaa rabbi isinii haa kennu. Nagaata rabbi nuu haa kennu. Kanaaf gartanii sooma waa'ee soomanitti deebi'uu barbaadetti jazaakumullahu khayran. Sooma gartanii hagam qophoofne dhimma rabbiitti irratti mee hagam karoorfan warri gartanii rabbiin mijeessee fi gartanii bakka kamitti soomana yookaan gartanii dalaga madalaguu gadhiisee gartanii takkittii kana warra akkasii turan wayii tama kanneen dhufee anumaa kanaayyuu dalagaa bareedduu wayii dalaga wallaahi billaahi rabbii kiyyaaf jecha dhiisee kunoo itti himee ji'a 15 kanarra ramadaana dura bulii 15 dhiisee tasgabbii ramadaana soomanee ramadaana booda itti deema jedheeni itti hime jennaan qaallichi waan akkanaan dhaga'umaa asitti soomanuun hin ta'u naan jedhee qaallichi. Dha'ikaa jechuun injiraa miiree gartanii tasgabbaahee taraawii salaatee maal minaamina ramadaana yoo deebi'e tayaa jedhee gaafannaani sababnu walaa'ee naan jedhe fi maal ati akka kophaa salaatta taraawiin kun masgiidni as jira kana salaata tokko naan jennaani baaba sii taa'an ji'a ramadaanaa booda dhufa na fudhatta na fudhattu jedhee ji'a ramadaanaa booda yoo ji'a ramadaanaa booda dhufu itti mutaa shaanxaa ta'e fudhu deemi naan jedhe wallaahi shaanxaa tiyya raradhe qaqaqaxee manatti gala jedhamu ofirraa qophii ramadaanaati. Ramadaana booda yoo rabbi rizqii tatara caaltu rabbi naan baasee anumatu soomanii jedhe kalaas. Raayii rabbiti wallaahi. Anumatu soomanii jedhe kalaas anumatu soomana yaqiinaan soomanii jedhe. Soomana gartanii akkatti kutatee jira namni gariin jechuu barbaade. Kanaaf ati dalagallee dhiisuu baattu. Osuma dalayduu karoora keessa kaayyatuun bakka kamitti salaataa. Irra caalaa gartanii namni amma bootama qulqullaawaa ittiin salaatan qulqullaawaa quraana miti jechuuf miti beeka. Bootama gartanii kimbil kimbil ittiin godhan fa laallatee tuma namni aboo masgiida bootaa fagorraa faa dhufee masgiida meeqa bira taree dhufee. Ishee garii salaataa'u. Mee qoyaa bakka achi sun afiraayu. Kanaaf gartanii achi irratti gadhaina. Ani achi banga bu'ee dabala lagasan. Lagasan gaduma bu'ee. Kanaaf gartanii wanni jechuu barbaadu. Keessaa maraxatee masgiida kamtu gartanii dafee salaata. Maqaa faa balleessanii masgiida garii faa gartanii saffaan guutee karaa irratti maashaallah tabaarakallah. Minxaafii asirratti uffate masgiida meeqa bira qaxxaamuree keessa lafa urraa deema dhaaba rakkoo Maali jennaan ammoo sun jalattiin sun walirra namaa buufte yaada namaa buufte. Akkasii miti ammoo Ummanni gartanii halkan kana keessa Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam yeroo kaanuu yeroo ramadaanatii miti beeka yeroo makaanuyyuu osoo dhaabbatu koomeen Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam baqayxee dhiiga yaafte.